bokkuu araaraa. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota sagalee dirree shaggar sagantaa hundee oromummaa. Har'a waa'ee bokkuu oromoo isinii dhiyeechina. Maddi odeeffannoo keenya irraa isin biraan geenyu mata duree bokkuu araaraa jedhuun walgahii waldaa qormaata oromoo yookiin oosaa magaalaa Washington DC Howard Universitytti bara 2002 qophaa'e irratti obbo Lubee Birruutiin kan dhiyaatedha. Barruun kun sadaasa bara 2005 weebsaayitii Oromiyaa Times jedhu irratti kan maxxanfame yoo ta'u, akka sagantaa keenyaaf ta'utti mijeessinee isiniif dhiyeessuu filanneerraa nu waliin tura. Akkaataa Oromoon Tuulamaa akka seera gadaatti rakkina dhaloota Oromoo gidduutti dhalatuuf furmaata kennu gabaabatti ibsuuf. Namoonni lamas ta'anii gurmaa'anis ta'an gosaa fi gosaanis lagaa fi lagaanis waldhabbiin inuma jira. Kun Oromoo qofa otoo hin ta'in uumama Waaqayyoon uumee addunyaarra facaase hundarratti mul'ata. Waldhabbiin namaa arrabaan yookiin barreechuudhaan walitti dabruu irraa kaasee hamma lubbuu walgalaafachuutti deema. Kunis bifa adda addaatiin mul'ata. Kanaafuu namni erga uumamee jalqabee hamma ammaatti meeshaa ittiin wal lolu bifa bifaan qopheeffatee jira. Oromoonni hamma humna isaaniitti meeshaa yookiin mi'a lolaa tolfachuu irraa adabatanii beekan. Darbannaa dhakaarraa kaasee furrisa futtaasaa fi xiyya shimalaa fi eeboo mancaa fi billaawaa wantaa yookiin gaachana gaalee fi kanneen kana fakkaatan tolfatanii ittiin walii fi alagaanis lolaa turan. Erga warri Awurooppaa meeshaa lolaa addunyaarra facaasan boodas Oromoonni dandeettii qabanii fi haala aanjaween qawwee fi boombii bifa adda addaa horuun diina alagaa fi waliinis lolaa turan. Egaa rakkina dhalatu yoo yeroon dafanii qabbanechuu baatan boodarra arraba afaanii bira dabree hamma dhiiga walii dhangalaasutti deemaa jechuudha. Takka dhiigni dhangalaanan nagaa fiduun yoo danda'amillee yeroo beekumsaa fi qarooma gaafata. Dhugumaan yoo ilaalle Oromoota gidduutti arrabaan wal xureechuun, oduu dharaatiin wal ajjeesuun, harkaa walitti fiiguun, shimalaan wal madeechuun, alagaatti wal gurguruun, gita alagaa filatanii lammii ofii dabarsanii kennuun, tokkummaa Oromoo addaan diiguun, dhiiga lammii dhangalaasuun walumaa galatti badiileen akkasii kun duris waan ture ammas inuma jira. Oromoonni biyyoota alagaa keessa jiraatanii fi kan Oromiyaa jiran akkuma hawaasa uumama yookiin piippil biraatti namoota yaada yookaan amala adda addaa qaban qabna. Kana jechuun hawaasa keenya keessa warra dhugaa dubbatanii fi warra soba akka midhaanii ararfatan kan tokkummaa Oromoo dhugoomsuuf halkanii guyyaa dhamaanii fi tokkummaa Oromoof diina ta'an kan hunduma caalaa Oromiyaa dursiifatanii fi warra Oromiyaa caalaa ganda itti dhalatan yookaan kutaa koloneeffataan moggaaseef faarfatantu argina. Dabalees dhaloota yookiin neeshin keenya keessa kan bilisummaa Oromiyaatiif of wareeganii fi kan tokkummaa Itoophiyaatiif jecha lubbuu isaanii dhaban kan bilisummaa malee jedhanii fi warra karaa fedheen Itoophiyaa diimokiraatuuf tekkeechatti aangoof hiixatan kan qabeenyaaf firoota isaanii gatanii Oromiyaa irraa baqatanii fi kanneen garaa isaanii guuttachuuf jecha diinaaf jilbiiffatanii ilmaan Habashaa jala fiigantuu argama. Walumaa galatti akkuma qabsaa'onni baay'een qabeenya beekumsaa fi yeroo isaanii bilisummaa Oromiyaatii fi tokkummaa Oromoof gumaachaa jiranitti Oromoonni dhaloota gantuu of taasisanii qawwee Habashaa baatanii beekumsa, humnaa fi yeroo isaanii diinaaf gumaachanii meeshaa Habashaa ta'uun ofii badanii badii dhaloota Oromoo irratti hojjechaa jiran baay'eedha. Karaa biraatiin rakkinni waldaa yookiin dhaaba Oromoo keessatti dhalatu yeroon furmaata dhugaa waan hin arganneef waldaan hookan dhaabboliin Oromoo akka qurxummii haroo dambal baay'ataa jiru. Akka ammaa garuutti ammoo kutaa wal ijaaruun amantiin wal qooduun gandummaan walii tumsuun furmaata itti fakkaatee kanneen wixxirfatan baay'eetu jiru. Amala akkanaatu yeroo bilisummaa keenya dheerachaa jira. Kunis anatu karaa dhugaarra deema jedha. Sunis anatu dhugaa qabaa jedha. Dhugaan dubbatamu garuu manguddoo seera gadaatiin laalamee hin beeku. Kunis hundumtuu dogoggora. Kunis karaa ittiin araarri dhufuu seeraa fi heera abboolii keenyaa wallaaluu, dagachuu yookaan tuffachuu irraa kan maddu. Yaa ilmaan Oromoo, abboolii fi haawwan keenya rakkina akkanaa akkamitti furmaata arguufii turan. Karaa kanaan qarooma akkamiinuuf dabarsanii dabran jennee wal gaafachuun akkuma sababa gabrummaa Habashaa jala jirruuf alagoonni nuun fira fakkaatanii
gadaa keenyan harkatti tuffatanii akka oromummaa keenyatti qaanofnee kan isaanii fudhannu nu gorsaa turan irraan kan ka'e aadaan keenya qaqallachuun beekamaadha. Biyya Oromiyaa guututti hojii irra hin oolin malee rakkina dhalatuuf furmaata akka ta'uuf luboonni Oromiyaa hundumtuu akka naannoo ofii isaaniif tolutti caffee isaanitti tumatanii lafaa qabu. Haa ta'u malee uumama Oromoo keessa warri barnoota guddaa qabna ofiin jennu waa'ee gadaa abboolii keenyaa kan caffee bara 88 muramuu hammam beekna jennee wal gaafachuunis barbaachisaadha. Jarana kan beeknu wal barsiifnee kan hin beekne manguddoo keenya gaafannee barannee wal barsiisuun rakkina waliin qabnu furuuf qoricha. Akkana ni hubadhutti rakkina dhalateef furmaata nagaa fiduuf caffeen Oromiyaa hundumtuu murtee caffee Odaa Nabee irraa fageenya hin qaban. Yoo xinnaate 100 keessaa harka 90 wal fakkaatu. Caffeen Odaa Nabee handhuura Oromiyaa keessatti argama. Akka seerri Odaa Nabee tumetti rakkina hamma ammaa haasofne kana furuuf bokkuun hojjaa guddaa qaba. Bokkuun maali? Duraan dursee bokkuun maal akka ta'e ibsuu baannan akkuma barreessitoota tanaan duraa hurrii ijatti wal maruu yookaan wal naquu ta'a. Barreessitoonni baay'een jechuun koo kan alagaa ta'anis akkasumas Oromoonnis mukicha bokkuu jedhamee waamamu otoo hin ibsin abbaa bokkuu caffeetiin otoo addaan hin baasin bokkuuf abbaa bokkuu waliin waqaranii ibsuu yaalu. Manguddoo lama kanan ani haasofsiisee fi Alaqaa Asmee kan bara 19 barreeche malee barreessitoonni kun kan waa'ee gadaa hookan waa'ee Oromoo barreechan hundumtuu bokkuu caffee gadaatiif hiikkaa quubsaa kennuu isaanii ani hin argine. Innumtuu taanaan hiikkan isaanii abbaa bokkuu ibsa malee bokkuun waan ta'e haajan isaa maali? Ilmaan Oromoo akkamitti salaalu gaaffii jedhuuf ibsa guutuu hin kennine. Barruulee 20 caalan kanneen qoradhe keessaa kan nama 4 caalchifadhee hiikaa isaanii akka kanaa gaditti ibsuun barbaada. Dr. Nagaasoo Kidaadaa bokkuun muka waddeessaa kan yeroo mara lalisaa ta'e irraa tolfamaa jedha. Obbo Angaa Dhugumaa bokkuuf hiika lama kenneef. Hiikan tokko iddoo walitti qabama lubootaa fi abbootii gadaa naannolee adda addaatii jedha. Asirratti hamman quba qabutti hamman manguddoo Booranaa Tuulamaa fi Maccaarraa dhagayetti bokkuun hiikkaa akkasiin qabu. Kanaaf fuulduratti yookiin saranatti qorannoo cimaa gochuun nurraa eegama. Hiikan lammataa isaan kennan bokkuun mallattoo muka ejersaa irraa tolfame kan abbaan duulaa qabatee duulu. Akkasumattis ammallee mallattoo aangoo abbaa bokkuu kan mirga ittiin biyya bulchuu agarsiisudha jedha. Kana irratti rakkoon qabu. Bakka hundumattuu akkuma kanatti hiikama. Qabbannee Waaqoo ammoo bokkuun muka mallattoo mirgaa fi seera ittiin biyya bulchuutii jetti. Alaqaa Asmeen akkana jedha. Bokkuu jechuun ulee ejersaa kan dhadhaa quufee hayyuun isaanii mootummaatti filamee eebbifama. Waan akka ulee mootummaatii jechuudha. Namoota ani gaafadhe keessaa lama akkanatti ibsu. Obbo Gurmuu Badhaadhaa bokkuu muka ejersaarraa ogeechi tolcha. Ogeechi tolchee caffeetti eebbifama. Bokkuun bakka 3tti hirama. Tokko kan hayyuuti, kan lammataa kan qaalluuti, kan sadaffaa kan hangafa gosaati. Sadeenifuu akka seera caffeetti kennamaa jedhe. Obbo Baa'isaa Guutamaa ji'a Waxabajjii bara 2002 bokkuu muka ejersaarraa ogeechi tolcha. Bokkuun bakka 3tti hirama. Tokko bokkuu caffee gadaati. Bara 88tti hayyuu moofaa irraa hayyuu haaratti dabra. Bokkuun lammataa kan warra qaalluuti. Bokkuun kun mana qaalluu ayyaana baasutti argama. Abbaa irraa ilmootti yookaan nama ayyaanni sun irra qubatetti dabra. Bokkuun sadaffaa bokkuu warra hangafa gosaati. Mana hangafa gosaatti argama. Qormaatan kanaa olitti agarsiisa irratti hundeeffadhee kanan ijaan arge itti dabalee bokkuu akka kanaa gadiittan ibsa. Bokkuun ulee mukaa ejersarraa ogeechi ogummaan tolchu kan dheerinni isaa meetira 1 hin caalle kan mataa irratti dubumbulaati. Bokkuun ulee furdaa irra furdata, dullaa irra qallata. Jiffuun yookaan dubumbulaan mataarraa xiqqoo gar tokkotti micciiramaadha. Kanaaf bokkuu jedhame. Yeroo baay'ee bullukkoo abbaa bokkuu jala waan ooluuf dhadhaa quufee cululuqa. Bokkuun ulee ulfinaati. Ittiin waaqeffatamu garuu jaalatamaadha.
bokkuun hundumtuu wal fakkaatu. Akka obbo Gurmuu Badhaadhaa fi Baa'isaa Guutamaa ibsanitti caffeen Odaa Nabee akkasumas caffeen Malkaa Bal'oo bokkuu bakka saditti hiran. Bokkuun iddoo sadanittuu hojjaa adda addaa qaba. Gabaabatti yoon ibse bokkuu caffee gadaa. Bokkuun muka ejersaa irraa tolfamee caffee gadaatii hayyuu yuubame irraa hayyuu haaraa luboota haaraa keessaa seera filametti dabruudha. Bokkuun kunis hayyuun akka ittiin waggaa 8 biyya bulchu seerri yookiin heerri gadaa kan kennuufidha. Akkasumas bara 8 booddee hayyuu yookaan abbaa bokkuu dullacha irraa isa haarawatti dabra. Kanaaf hayyuun bokkuu malee waan hin hayyoomneef waggaa 8 abbaa bokkuu jedhamee waamama. Bara 8 booda hayyuu dullacha yookaan abbaa bokkuu dullacha jedhamee waamama. Bokkuun garuu dullachummaa hin qabu. Yeroo isaa eeggatee hayyuu dullacha irraa hayyuu haaratti dabraa jechuudha. Bokkuun caffee gadaa abbaa irraa ilmatti hin dabru, hin dhaalamu. Kan lammii yookaan kan gosaati miti. Kan warra qaallutis miti. Kan caffee gadaati. Kan Oromoo hundumaati. Abbaan bokkuu hojjaa seerri gadaa itti kenne bara 8 hojjechuuf bokkuu kana qabata. Harka isaati hin dhabamu. Aangoo abbaa bokkummaa qabaachuu isaa kan ittiin mirkaneeffatu yoo bokkuu harkaa qabaate qofa. Isa harkatti qabatu malee biyya bulchuu hin danda'u. Bokkuu qaalluu. Bokkuun qaalluu galma qaalluutti argama. Qaalluun mirga bokkuu qabaachuu seera gadaatu kenneef. Bokkuun kun bifaan bokkuu caffee fakkaata. Hayyuun qaalluun bokkuu qabu haga dirriba galutti yookiin du'utti bokkuun isaa harka tura. Hoo qaalluu sun dirriba galee nama ayyaanni irra qubatetu bokkuu qaalluu sana dhaala. Bokkuun qaalluu dallaa warra qaalluutii hin fagaatu. Achuma sanyii warra saniitti dabra. Dhaloota Oromoo biratti bokkuun qaalluu ulfinaa fi kabaja guddaa qaba. Bokkuu gosaa yookiin araaraa. Bokkuun gosaa bokkuu hangafoota Oromootiif seera caffee Odaa Nabeetti tumamee kennameefidha. Fakkeenyaaf ilmaan Booranaa, ilmaan Baarentummaa, ilmaan Tuulamaa, ilmaan Maccaa fi ilmaan Walloo bokkuu gosaa qabu. Ammatti bokkuun kun akka seera gadaa Oromootti gosoota Oromoo mara gidduutti hojjechaa jiraachuu isaa mirkaneeffachuuf qormaata barbaachisa. Haa ta'u malee kanan beeku himuuf Tuulama keessatti har'allee taanaan akkuma gaariitti itti hojjetamaa jira. Hojjaan bokkuu gosaa kun maali inni yoo jenne deebisaa araara fiduudha. Kanaaf bokkuu araaraa jedhamee waamama. Lolli ilmaan Oromoo gidduutti hoo dhalate lola kana qabbaneechuuf bokkuu gosaatu mana hangafaati ba'a. Fakkeenyaaf lolli Bachoo fi Sooddoo gidduutti yoo dhalate araara fiduuf bokkuu Sooddoo yookaan Bachootu mana hangafaati ba'a. Ammoo gosti Galaan lola kana keessa hin jiru. Garuu lola kana dhaga'ee bokkuu gosaa mana Galaanii baafnan bokkuun duraan ba'e manatti deebi'ee kan Galaan waltajjii ta'ee araara fida. Garuu bokkuu waltajjii ba'uu baannan kan Sooddoos ta'u yookaan kan Bachoos ta'u kanuma dura baheen araaramu. Gosa gurguddaa qofa otoo hin taane xixiqqaa walakkaattis waldiddaan hoo dhalate waldhabbiin yoo jabaate bokkuun mana hangafaati ba'a. Oromoota dhiiga walii facaasuuf walitti gaman abbaan bokkuu gosaa bokkuu fi marga jiidhaa harka mirgaatti faajjii gadaa kan kuula diimaa fi adii harka bitaatti qabatee waaq bishaan roobi waaq qabbaneechi jechaa sodaa malee jarreen wal lolaa jiranitti qajeela. Bokkuu faajjii fi marga jiidhaa irreecha harkatti arginaan lolli yeruma sana dhaabbata. Abbaan bokkuu gosaa erga lola qabbaneessee booda araara buusuuf jarreen wal lolan manguddoota waa'ee lolli kun itti ka'e beekan gosa isaanii keessaa nama 5 filatanii abbaan bokkuu gosaa waltajjii taa'ee fi innis namoota dubbii harka keessaa hin qabne gosa sadaffaa irraa nama 5 waammatee 5 gadaa keessaayis luba 5 dabalatee jaarsummaa jalqabsiisa. Dubbiin yoo hammaattee aariin qabbanaa'uu baate adaraa bokkuu ba'ee faajjii baatee irreessa ba'eerran tarkaanfatinaa seera gadaan cabsinaa mana keessanitti nagaan galaa bulaa bubbulaa aarii keessan qabbaneeffadhaa deebinee dubbii tana laallaa dubbiin ammaaf yaa bultu jedheet gosni lamaanuu nagayaan karaa mana isaatti akka galan taasisa. Erga jarreen wal lolan aara qabbaneeffachuu isaanii qoratee mirkaneeffatee booda deebisee qunnama.
Iddoo itti wal gayan odaa malkaa yookaan qe'ee hangafaas ta'u bakka hundumaafuu ta'utti yeroo hundumaaf tolutti deebi'anii jaarsummaa taa'u. Sana booda odoo tokkoofillee hin qoodin handhuura rakkoo argatanii kan balleeche sarbanii kan miidhame garaa qulqulluun araaramaa jedhanii rakkoo dhalatte akka seera gadaatti hiikuun araara dhumaatti araarsu. Lola walakkaatti wal ajjeechanillee yoo mudate akkaataa ajjeechan itti ta'e ilaalamee seerri kan ajjeese kan biyyaa isa baasisu ta'ee argamnaan isa sana biyyaa baasanii gosti isaa gumaa akka baaftu itti muru yookiin sarbu. Dubbiin bokkuu faajjii fi irreechi ba'ee luboonni 5 irratti argamanii bokkuu abbaan bokkuu gosaa waltajjii taa'etti murteeffamte dura namuu hin dhaabbatu. Akka seera gadaa Oromootti waan murtoofteef murtee sirriidha. Kanaaf namni wal lole murtee jaarsa araaraa gammachuudha fudhata. Akkuma araarri guddaa fi xiqqaa qabutti bokkuun araaraatis lola hundumaaf hin ba'u. Bokkuun kan ba'u lola gosoota Oromoo gidduutti dhalate qofaafi. Oromoo fi Habashaan yoo wal lolan hookan Oromoo fi Sumaalee yoo namallee walirraa ajjeesan bokkuun hin ba'u. Mootummaa Habashaa kan nama keenya namuma keenyan ajjeessaa jiruu fi saba Oromoo gidduu araara fiduuf bokkuun hin ba'u. Alagaan hoo Oromootti moggaafame malee bokkuurraa mirgaa fi ulfinas hin qabu. Caffeen Oromoo seerri gadaa alagaaf homaa miti. Gama biraatiin ammoo alagaan wal fuudhuun alagaa harma hoosisuun yookaan moggaafachuun karaa itti araarri argamu. Alagaa harma hodhuun garuu caffee tuulamaatti dhoowwadha. Oromoon alagaa harma hin hodhu. Alagaatti hin moggaafamu. Alagaatti kooluun galu. Alagaarraa dubra inumaan fuudhu. Garuu dubra Oromoo nama Oromoo hin ta'initti hin heerumsiisan. Kun seeruma caffee gadaa Oromooti. Oromoon alagaa firoonfatee karaa ittiin nagaan ollummaadhaan hookan waliin jiraatan caffeen odaa nabee murteessee jira. Seera kanaanis ajjeechaaf walitti fiigu warra wal qusatanii waliigalteedhaan wal cinaa jiraachuun danda'ameet jira. Olloonni fi alagoonni naannoo Oromiyaa qubatan baay'ee ta'anillee hamma mootummaa wayyaanee dhufe kanatti nagayumaan wal cinaa jiraatu turan. Ammallee taanaan rakkoo wayyaaneen Oromoo fi uummata alagaa gidduutti uumte qaroominaan qabamnaan furmaanni isaa rakkisaa miti. Barri baranaa 2002 kun bara gadaa Roobaleeti. Oromoon Tuulamaa gosni hundumtuu akkuma Oromoon Baha Biiftuu Maccaa fi warri Karrayyuu hundumtuu akkuma dur godhan baranas caffee ganda isaanitti godaansa seeraa erga xumuranii booda waltajjii caffee odaa nabeetti wal arganii furmaata godhatanii murtee adda addaa dabarsanii nagaan hoffalanii addaan galuu isaanii dhageenye. Gadaan kun gadaan kan milkii nuuf haa taatu. Egaa nuti Oromoonni biyya alagaa jirru rakkina Oromoo walakkaatti dhalate yookaan dhalatu akkamiin furuu wayyaa? Akkaataa warri keenya seera gadaatti hirkachuun rakkina jiru dhugumaan hubatanii osoo xinnaa gad hin qabne guddaaf irraan dabarre dhugaa jirtu hin jal'ifne kan dhugaa qabuuf murteechanii kan rakkina uumetti sarbaniiti. Nus biyya alagaatti sirna akkanaa kana hordofuu dandeenyaa jennee wal gaafannee jirraa? Ani gama kiyyaan inuma danda'ama natti fakkaata. Bokkuun jiraachuu baatullee beekan hidda warra bokkuu gosaa qabu hin dhabamu. Rakkina yookaan waldhabbii dhalatu hundumaaf bokkuu harkaa qabaachuun barbaachisaa miti. Kanaaf akka seera gadaatti akka caffeen murtetti akka warri hangafaa rakkina jiru furmaata kennan sanatti hojjechuun inuma danda'ama. Erga qabsoon bilisummaa Oromoo heeran karoorfamte kaasee hamma ammaatti qabsaa'ota Oromoo gidduutti baruma baraan lolli yookaan waldiddaan dhalachaatuma adeemaa jira. Rakkina dhalateef furmaata fiduuf yookaan araarsuuf namoonni tokko tokko carraaqaa akka turan quba qabna. Garuu akkan dhaga'uu fi argutti rakkina qabsaa'ota bilisummaa gidduutti dhalatan kana akka seera gadaatti dhimma bahanii furmaata waan hin soqiniif manguddummaan tanaan dura itti dhaamame hundumtuu furmaata dhugaa argamsiisee hin jiru. Gariin dhugaa jal'isaa itti manis dhaga'uu hin barbaadu. Kun walajjeesuudhaan furmaata fiduu fedha. Tokko karaa kan koo qofatu sirriidha jedha. Kaan argaa fi dhageettii isa biraa hin fedhu. Waan haallan akkanaa kanaan liqeeffamneef rakkoon dhalattu furmaata argachuu hanqattee guyyaa guyyaan wal horaa deemti. Haalli kunis yeroo bilisummaa keenyaa caalatti fageessaa jira. Oromoonni rakkina isaan gidduu jirtu ammaan furuu baannan gabrummaan yeroo dheeraaf ittuma fufa. Egaa Oromoota hamma dhaabonni Oromoo kanneen bilisummaaf warraaqaa jiran araaramanii waliin hin hojjennetti
bilisummaan hawwii fi abjuudhaan hin dhuftu. Alagaa waliin hojjechuuf tattaafachuu yookiin diina waliin haasa'uuf mala dha'uu dura rakkina of keessaa fixuutu dursa. Otoo dhaabonni Oromoo warri Oromiyaa irratti ilaalcha bilisummaa wal fakkaatu qaban dhugumaan hin araaramin kophaa kophaatti bilisummaa Oromiyaa dhugoomsuun rakkisaadha. Kanaafuu Oromiyaa bilisoomsuu fi dhaabboleen bilisummaa Oromoo harka wal qabachuun murteessaadha. Qorichi rakkoo keenyaa dhaabboliin Oromoo walitti araaramuu qofa. Kana malee karaan dhugaa hin jiru. Araarri kunis akka seera gadaatti akka bokkuu araaratti ta'uu qaba. Waaqayyo hawwii kana haa dhugoomsu. Araar Waaqayyoon Oromoo afaan walitti haame jechuu. Xumurree galatooma.